akkaataa kiroomii seennee websaayitii waliif ilaallu haa ilaallu mee. Kazaan sirra gidduuna ergaa sirra dhufne booda fakkeenyaaf websaayitii Maalik Tiruu Shoop Teek yoo kana ilaallu achumaan gaafa deemnu akkana nuuf fida. Kazaan Maalik Teek Hoom kajoo kana jala kilik goona. Akkana kilik godhe booda akkana nuuf fida. Kazaan as bakka tuqaa sadan kana tunnee bilookii jala seenaa jecha. Mata duree hunda jala deemnee tokko tokko waliif ilaalle jechaadha. Fakkeenyaaf kun akkuma jirutti fidee jira. Maalik Tiruu Shoop jala daldala haaraa ilaaluu qabna jechaadha. Warra deebinee duree kanarraa yoo eegalle kazaan akkana nuuf fida. Konnekshinii waan iddoo inni jedhamu nu jirsiise. Gaafin akkana nuuf fidu akka nama dubbisu akkanatti suuta gaasi mata duree tokko jala sekondii 30 akka suruu qabna. Walumaa galatti kiyya akkanatti gaafa finne nekisti jira. Asumaan gara mata duree biratti wanni ceenaa chaachi. Asumaan akkaataa asumaan jira nekisti wanni gaafa deemnu maal jaa barnoota sooftiweer injiniringii ajaa'ibus mata duree isaa jala gaafa seennu akkana jira. Akkatti walii ilaaluu jechuun websaayitii walii guddisuudha jechaadha. Akkuma kan akkatti ilaalleef fakkeenyaaf baasii websaayitii nama tokko ilaallu websaayitii eenyu ilaalla. Websaayitii Xaahir Tiruu Shoop kan jedhu kanas jala seennee gaafa ilaallu inni ol baaseera. Xaahir Teek Hoom kana jala seennaa. Baay'ee fakkeenyuma kana websaayitii hunda keenyaa walii akkanatti ilaaluu dandeenya jechaadha. Kunis Xaahir Teek illee nu fidee jira. Erginni akkanatti nu fide booda bilookii jala seennaa jechaadha. Bakka tuqaa sadii kana tuqonneetuma akkanatti irraa tumbiina. Xaahir Teek kan jedhu jala seennee jirra. Mata duree inni gadhiisu guutumaan guutuutti akkana dhufa. Mata duree kana akkanatti irra fiiguu osoo hin taane tokko tokkoon waliif ilaalla jechaadha. Fakkeenyaaf inshuraansii daldalaa kan jedhu kana irratti kilik goone waliif ilaaluu dandeenya jechaadha. Nu fideera gaafa nu fidu akkanatti jala seennee ilaalla jechaadha. Nuti akkanatti jechaadha. Wanni PDF illee itti hidhachuun gaariidha jabeessanii. PDF'n itti hidhuun akka websaayitiin keenya akka mata duree biratti dabarraa jechaadha. Asumaan kilik goone isa itti aanutti nekistiitti dabarraa jechaadha. Websaayitii keenya irratti fooyyee guddaa agarra jechaadha. Akkanatti waliif ilaallaa jaa. Akkana keenya wal jala deemnee akkanuma ilaallaa jechaadha. Beeksisa toonni jaa beeksisa hedduun biina akkanumatti websaayitii hunda keenya wal ilaaluu dandeenya jechaadha. Akkasumas immoo ammas websaayitii nama takka itti dabalaa deemnu konnekshinii illee dalagaan jiru waan ta'eef fakkeenya websaayitii keenya websaayitii Tiruu Shoop ilaallu.
nu fide jira turushop kaje kana tunna by the way turushop gaafa jala seene loojiin turushop admin kaje kana hunda jala seenne wanni godhu qabnaaf jecha laaluuf qabna jecha